Sumunii miti shilingii fi sumuniidha. Dabaree jira. Hin qabdu jechuudha. Badhaasa dhabdee. Haadha manaa isaatillee ilmaan isaatillee bakka jiranitti nageette haa ta'u. Amiin. Soomana kana. Muwaaz, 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 Muwaaz. Badhaasa waaniin si gaafadhu yoo qabaatte maallaqa kishaanii qabdaami sharafa fakkeenyaaf qarshiin qarshii 10 qarshii 20 kana kana kishaanii qabdaami maallaqaan an baasi siin jiru yoo ol baaste qarshii 1000 badhaasa qabda. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya beektaa namni yeroo hedduu qarshii 100 qarshii 200 qarshii 5 qarshii 10 qarshii 20 harka qabatee deema. Garuu an ammaan tana maallaqa biyya keenyaa kan turte niiraa lama maallaqni kun. Niiraa lamaan tana yoo qabaatte qarshii 1000 badhaasa qabda. Niira lama. Niira lama ni qabdaa? Mana jirtu ni qaba. Barbaadiif kiisha. Amma kiisha jiru borsaa. Qarshii 100 ni qabdaami? 20 ni qabdaami? Garuu maallaqa biyya keenyaati dagatamee jira. Tun ni jirti na bira. Egaa amma firraan qabduumi? Carraa akkasii qarshii 1000 dhabdee. Ayyaa. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya badhaasa qarshii 1000 akkumaan jetti qarshii 5 qarshii 100 qarshii 10 boorsaa kana keessaa ni qabdaami? 200 ati numa qabda maallaqa biyya kanaa. Garuu qarshii 1000 ittiin badhaafamtu har'a maallaqa qarshii 100 qarshii 1000 otoo hin ta'in niira lama maallaqa Itoophiyaa yoo baaste qarshii 1000 badhaasa fudhatte. Boorsaa keessaa yoo baaste. Niira lama saantima biyya keenyaa yoo baaste qarshii 1000 fudhatte. Waan namoota meeqa dura na gaafatta. Amma ni qabdaatan. Hin qabu. Saniifuu maallaqa biyya teenyaati ittiin fayyadamanii haye sumunis Dabaree jira haa dubarni naa. Sumunii sii godhu. Sumunii miti shilingii fi sumuniidha. Dabaree jira. Hin qabdu jechuudha. Badhaasa dhabdeerta. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Egaa baga guyyaa kanaan si ga'e. Baga walumaan nuun ga'e. Qophii takkaa waraabu jira chaalenjiidha qarshii 1000 badhaasa qabda yoo waaniin siin jiru kana as baaste. Kiisha kee keessaa qarshii 100 qarshii 50 qarshii 10 kana kana ni qabdaami? Ni qaba. Anis waaniin si gaafadhu maallaquma biyya kanaati yoo baaste qarshii 1000 badhaasa birrii Itoophiyaa qabda. Yoo rabbi na laafise inshallah. Maallaqni meeqa tun? Niiraa lama. Niiraa lama. Niira lama yoo qabaatte birrii Itoophiyaa qarshii 1000 amma badhaafamte. Hin qabu. Barbaadiif kiisha. Hin jirtu. Barbaadi. Hin jirtu yeroo. Egaa inni isin qabu badhaasa kana dhabee jira haya sumunii sii godhu. Hin qabu. Qonnoo sumunii. Hin jirtu hin jirtu. Hin jirtu? Akka carraa badhaasa kanaan taane egaa hordoftoota keenya qophiin ittuma fufti gaa nama biraa isiniidha. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu obboleessa keenya tokko asin nu biratti argama baga guyyaa kanaan si ga'e. Walumaa nu bageetti nu. Eenyu maqaan kee? Mahdii. Mahdii badhaasa qarshii 1000 sii kennina yoo waaniin an siin jiru baaste qarshii 100 yookaan qarshii 50 qarshii 10 kiisha kee keessaan dhabduumi? Maallaqa Itoophiyaati. Anis kanuma maallaqa Itoophiyaa keessaa yoo sumunii ni beeytaami? Sumuniidha yoo sumunii tana baaste qarshii 1000 fi sumunii tanaas fudhadhu. Gaafii ijoo ture gaafatte. Barbaadi. Hin qabu sun. Hin qabu. Barbaadi qarshii 1000 hin dhabin. Hin qabu yoo tummaan akka ni teessii deebise. Hin ta'u qophiin keenya si kannee deebisuu miti. Qarshii 1000 fudhatte yoo sumunii baaste. Yoo miliyoona siin jees hin qabdu doolaara miliyoona illee hojii hin qabdu jechuudha. Atuu beetee gaafatte. Beetee gaafattee jira. Egaa daawwattoota keenya qophiin teenya akkuma itti fufteetti jirti. Nama gartee niira lama wallaahi wabbillaahi niira lamaa fi sumunii kan hin gaafadhu namni baase wallaahi qarshii 1000 badhaasa qaba amma isin duratti garuu namni takka ittiin fayyadamu yoo gaagana amma deemanii baajaajiin barbaadama manaa fidan malee qophiin keenya ittuma fufan malee. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Baga guyyaa jaalatamaa guyyaa ajaa'ibaa kanaan si ga'e. Amiin alhamdulillah baga walumaan nu ga'e. Haayee eenyu maqaan kee duraan ibsee? Jaarraa Ammee Biroo yookaan Jaarraa Abbaa Gadaati. Haayee jaarraa keenya badhaasa takkaan qopheessee jira nama waan san qabu yoo as baase qarshii 1000 badhaasa qaba. Waaniin an siin jiru kana qarshii takka qarshii 5 qarshii 10 akkana kiisha kee keessaan dhabduumi? Lakki waan ati na gaafa jirtu ani tilmaama hin qabu. Qarshii 10. Qarshii 10 ni qaba. Ni qabdaami? Haye maaliin si gaafachuu deema sila? Ati sumuunii faashinii faana gaafachuu deemta. Na viidiyoo ana achitti agartee. Haye amma yoo sumunii fi shilingii sumunii fi niir lama yoo qabaatte Mee Qarshii sumunii fi niir lamaan tana keessaa takka yoo qabaatte qarshii 1000 badhaafamta. Fidi amma tana. Ati yaa beddoti. Qarshii 1000 badhaafamta. Galatoomii. Chaalenjiin kun kasumunii fi niir lama yoo qabaatan qarshii 1000 badhaafamaniiti. Maasha Allah. Hin qabdaa? Hin qabuun jalqabaa bara. Hin qabdu mee? Akkaana carraaqeeti ulii kiisha kaadhuu deemi. Doolaarri miiliyoonni takka as dabaruu maal? Kiisha kaadhuu deemi hin dhabini galatoomi inshaallah. Kootu hoo hoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkasumatti gaa nama biraa isinii qabannee dhufnee jirra. Baga guyyaa jaalatamaa kanaan guyyaa kabajaa guyyaa gammachuu kanaan si ga'e. Baga walumaan hungee islaamota hunda assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayee gaafiin kiyya duraan dursee maqaan keenya. Maqaan kiyya Ridwaan Mahammad Jaama, nickname DJ Jay-Z. DJ Jay-Z gaadirree keessatti namni hin beekne hin jirtu gamanumaanuu DJ Jay-Z yoo aruuza qabaatan gartee yoo hafla adda addaa qabaatan DJ Jay-Z akka yaammatan abdii guddaan qaba. DJ Jay-Z qarshii 1000 badhaafamuu fi maallaqa biyya teenyaati. Ni beektaa maallaqa kana? Meeqa? Sumuni. Ayee tunoo. Niir lama. Sumunii yookaan niira lamaan kanarraa yoo takka kiisha kee keessaa baaste badhaasa qarshii 1000 ammaan tan. Barbaadi. Qarshii 1000 fuutee galchuu si aruusa kana. Mucaa na nyaachuuf deemaa se'a. Na nyaachuuf deemaa se'a. Mana keessa ni jira ture garuu tuutaa manatti hin dhiisin. As keessa hin jiru callaa. Amma silaa miiliyoona jees hin qabu jechuudha. Wallahi waan takka illee hin jiru. Atuutti yaaddee dhufte waan kana. Garuu an nama baase numaa kanaaf gaatti yaadeetiin dhufe nama baase numa nyaata. Saayiba kiyya hin dhabu. Numaan karaa numaan ni deemina. Egaa nama ilaamaan tanaa nam takka hin harkanne akkasumatti qophii teenya. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kunnoo akkuma agartanitti egaa ogaasticha keenya munshida keenya jaalatamaa fi kabajamaa kaniin hedduu wallaahi jaaladhu nu biratti argama. Baga guyyaa kana geesse. Baga walumaanuu nu gahe. Gaafa dhugaa Saalaa Maamattoo namoonni beeytanii Saalaa keenya gaafii takkaan qabadhee dhufe yoo waan nan baasu kana qabaatte qarshii 1000 badhaasa fudhattee galtaan wallaahi wabillahi. Qarshii 10, qarshii 5, qarshii 100 kiishan ni deemtaanii mi? Maallaqa kana ni beeytaa? Suudii. Suudiidha. Suudiidha tun. Sumuni. Sumunii tana yoo baaste badhaasa qarshii 1000 fuutee mana galta. Inni nu barbaadee baase. Silaan akka tasatti gaafadhee hin baasu. Amma yoo qabaatte badhaasa nyaattee. Hin qabu hin qabu wallaahi nama qabullee hin argu. Hin qabu wallaahi. Marxoon gubyoo naan jette malee. Egaa onnoo namni hedduun wanni kana gooneefu namni waan dabare kana dhiisee jira. Gize gize kiisha kaa'atanii yoo deeman amma yoo doolaara miiliyoona 6 gaafatamanis kiishaan qabdu garuu guyyaa takka carraa akkanaa nyaachuun mala kiisha qabadhu deemini. Barnoota naatee jira. Amma booda. Saalaa keenya kana naa jajjabeessa. Disniin barbaada dhayi. Wallaahi YouTube chaayinaala isaa seenaadhaa sheer sheer godhaa wallaahi gaanqa dandeenyu irratti daleena sheer goone 60 seennee misa guyyaa 100 seenne wallaahi keekamurra. Keekamurra wallaahi keekamurra saniifuu dafaa dhibbaan nu naqaa wallaahi munshida keenya laffaatii isaa bikka deebisaa isiniin jaa. Anis obboleessa kiyya wallaahi namaan haalaan jaaladhu. Wallaahi wallaahi. Dalagaa isaan hunda gizee hunda hordofu. Wallaahi galatoomii. Wallaahi isaa fi haadha manaa isaatillee ilmaan isaatillee bikka jiranitti nageette haa ta'u. Soomana kanaan warra isaan lameen waan dabarse yaadatee gammadaatuma akka hojii jiranitti hojii dabarsa rabbi haa godhu. Galatoomii akhiyaa. Isiis ni boochiste gaafa sadii. Ayee galatoomii. Galatame. Egaa hordoftoota keenya qophiin keenya akkumatti fufetti jira. Ammas tullaa barakaatu akkasumatti ammallee munshida keenya jaalatamaa fi kabajamaa dhiyoo tana guyyaa 2 dura viidiyoo ajaa'ibaa gadhiisee jira. Chaayinaala isaa Roobsan Seenaatii like share subscribe godhaa share godhaaf anilleen ganaan goone kalee wayin gadhiisee gizeen harke nin godha inshaallah rabbi jee Roobsan badhaasa qarshii 1000 qabdi. Ayyaa ayyaa. Waaniin an si gaafadhu yoo baaste qarshii 1000 guutee galtaan amma. Ayyaa ayyaa. Ayee qarshii 1000 kana maallaqa takkaan si garsiisa. Ni beektaa? Ni beektaa harkaan qabadha harkaan. Laalime. Niira lama. Niira lamaan tana yoo kiishaa baaste wallaahi qarshii 1000 fudhattee deemta wallaahi wabillahi. Awoo awoo amma jiraachuu siitu har'aan sirratti arge kiisha keessaa qabaa jedhis. Awoo taa'e barbaadi roobsa. Awoo jirtu horkita Awoo barbaadi saayibii. Silaa miiliyoona jee dhabdee jechuu bara. Haan dhabu wallaahi mee. Taruma kun kun osoo. Ijallee qabu gija gubbaa kana jira. Hariirummaa yaaldirree kana jiru. Konnoo laal carraa dhabanii jiranii maallaqa kana namuu amma ittiin fayyadamu. Anis gawaan kanarraa kakee karabbii kiisha qabachiisee akka kiyyaa deemuun jiru. Qarshi kuma kana ana nyaatu jeetiin fidee. Jiru yaadin Ilaamaa nam takka nagarree. Yaadin jiru. Qophiin keenya ittuma fufaa chaayinaa lamarru shoorra dhiyaachuu keetiif galatoomi. Galatoomaa. Nashiidaa wallaahi waan bareedaa dalagaa jirta itti fufaadhaa jabaadhaadhaa haasawaa namaan dhageenya. Inshallah, inshallah. Nuti warri gartee isin jaalatu warri isin deeggaru isin faana jirra. Inshallah. Jabaadhaa. Abshir abshir ayi. Ayyee galatoomi ayyee. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa kunnoo gaa obboleessa kiyya qaalii Muwaaz na biratti argamaa yuutuubara akkasumatti tiiktookara waa hundara maqaa akkasuma kunnoo wanta walloo uffatee har'aan tana naaf inninis anis Filistiin inninis walloo uummata rakkattoota bira bifa kanaan dhaabbachuu jira. Muwaaz namuu si beeka gaa maqaa kee akka eenyu jee sin gaafanne qarshii kuma badhaafamuu deemta. Ayyee. Garuu waan Isheen kiyya garuu Eh. nara ilaaliyyuu wallaalee si waasa. Homaa gaafii sitti waan laafaadha. Ayyee. Muwaas keenya maallaqa kiisha qabattee ni deemta qarshii 50 qarshii 100 qarshii 10 qarshii 20 aan kana hunda maallaqa anan si kennu yoo baaste badhaasa qarshii kumaa nyaattee deemta. Keenyaaf. Maallaqa ati qabdu yoon beeke. Yoo baaste takkana yoo tana baaste. Akkam? Sumunii niira afur niir lama keessaa takka yoo kiisha keetii baaste qarshii kuma nyaattee galta. Ijoollee xiqqoo wanta sumunii qabdanii jirtanii suutunna kanaan selaan. Laalladhu qarshii kuma fudhattee galuuf yoo anis carraa haa kiyyaan na sodaachisa. Yoon baasee hoo? Baastu wallaahi qarshii kuma kunnoo. Mee kuma na agarsiisi dura. Eh? Kuma na agarsiisi. Qarshii Kuma na agarsiisi. qarshii kuma moo? Kuma na agarsiisi. Onnoo namatti si kan nama feete maal? Ana harka kaayi. Laasii harkaan. Onnoo kootu. Koo. Hayyee ni baasa. Kanaaf kana keessaa ni baasa. Bakka feete baasi Meeqa- qarshii kuma kee fudhadhu. sadan keessaa tokko. Yoon baasne. Yoon baasne dhabe. Kuma kunnoo. Hayyee itti kanni. Itti kanni dura. Harka kanni. Qarshii kuma. Itti kanni harka. Barsin doorkooniiti nyaattee bar yoo baaste. Hayyee. Waan inni hin qabne see. Wallaahi nyaattee kun nama ajaa'ibaati ati kabiraatiin sirra yaa'u. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nyaadamte wallaahi. Wallaahi namaas nyaannaan haniyan ittiin idaaf 500. Haaya. An sagantaa dhufee maallaqa tokkollee osoo hin baasiin dhufee 500,000 fudhadheen deemu deema. Harka dhaaf harka dhaaf harka dhaaf harka dhaaf raasu jira. Dhaaf dhaaf dhaaf. Tiger. Muwaaz Tiger. Muwaaz Tiger. Muwaaz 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 Muwaaz. Hin qabu hin qabu. Maallaqa ammaa kana baay'ee dorgoyi. Shilingii leetu. Konfidensiin hin deemu jira qarshii haa nyaatu. Qarshii takka taammaa gartee mi? Yoo itti hidhaate illee qabu hin jiru akkas bara. Kanaatu itti yaaddee fidde malee. Namni qabu hin jiru. Nyaattee ansii kanneer onnoo. Akka hin qabne beekaa na gaafate. Chaalenjii nyaadhamte saayiba kiyya. Homaa yeroo biraa ni nyaatta. Hayyee. Namni biraa qabu ni jira.